sagalee jabaatiin jabaan jabaa caalu Yesuusidha jedhayya. Yaa rakkinaa jedha. Kadhadhaa yaa rakkinaa jedha. Yaa dhukkubaa jedha. Ati jabaa miti jedha. Jabaan jedhayya. Yesuusidha jedha. Horra bashila la barabadia. Ammar kabitaan mirga ol kaas eenyu akka ta'een beeku isa sirra dhaabateerra si dhaaba Waaqayyo. Maa inni namni hin jiru. Isa sirra dhaabateerra si dhaaba Waaqayyo guyyaa irraa. Miilla keerra dhaaba Waaqayyo waaree kana. Fayyaa keerra dhaaba Waaqayyo waaree kana. Irra dhaabadhu dhiiga garaani orraan. Irra dhaabadhu dhiiga Yesuus. Horra baba shia. Harka bal'ifadhaa namoota 19 boojuun hin deebi'a guyyaa irraa. Kana dhukaa dhoko boojuun hin deebi'a guyyaa irraa. Harka irratti moo'icha dhufa. Gaa'ila irratti moo'icha dhufa. Carraa hojii irratti moo'icha dhufa. Ela duubas qaba ela furduraas ela qaba. Hey. Baadhaa yaasaa namni nama laalin. Namto yaa qabela. Ela boojuu hojii deebi'a boojuu hojii. Boojuu hojii deebi'a boojuu hojii ishee deebi'aaf qabiyyas. Kadhadhu qabaa yaasaa. Agalgaa'onni baay'eedhaa isiniin jechaan jira baay'eedhaa yaasaa gargaara. Yaa qabi olma kaasa harka bitaa mirgaa hin dhaabatiin qabiyyaas gargaara warri kaanillee nama siin bukkeedhaa kofe qabaa yaasaa olma kaasa nama 13 tafe mala nama 13 olma kaasi si'a sadii iyyaati kan dhadhayeedhaa meera gadaayya jedhidhaa firraa kan dhadhayeedhaa meera gadaayya ol kaasa harka bitaa mirgaa carraa keerraa dhayeera fayyaa keerraa dhayeera bana keerraa dhayeera abjuu keerraa dhayeera maal olma kaasa ga'i lafaan olma kaasa laa ela madhaabachuu hin danda'u ela harkumatu boojii fudhata ela carraa deebi'a tokko lama sadii yeroon jedhu waatu deebi'aaf sadii dhayi lafaan namoota sadii eegaa masafan jiru carraan deebi'eef obbolota dubaraa nama lama carraa isaanii jala dabarfamee kenname lubbuu dhiiraa nama lamas eegaa gubaa'ee kana walakkaa jiru namni ofitti qoostu dhimma kee amma garuu uleen moo'ichaa dhufeera dargaggeessa harka raafamu ela boojuudha dhayi lafaan qabila ela shise afuura boojuu carraa ijoollummaa deebi'a ela qabi ol kaasa harka bitaa mirgaa si'a sadii boojuun koo deebi'eera jedhayya jedhi amantiidhaan eeyye olma kaasaa nama torbaaf akkanaan jedhe Waaqayyo isa isaa waraana irraa waraana jedheedha ameenii dhagaan jiru isa waraana sirraa waraana Waaqayyo isa carraa kee waraana sirraa waraana Waaqayyo ol kaasa harka bitaa mirgaa waraaneera olma kaasaa gama torban isaaniin argitu yoo amante ati nama biraa eenyudha ta'innaa gettaa sumaan gettaa jira Waaqayyo ol kaasa harka bitaa mirgaa touch Holy Spirit tuqa fira qulqullu dhayi lafaan gadi qabayyaa sa'ee ela boleetti tokko la boojuu deebi'a sheebisa la boojuu diddee dhaabatti garuu isheen ela bidela hey Yesus olma kaasa la hollachiisaa jira la harka ishee lamaan irratti abaarsaa rukutani dhayi gadi lafaan afura digimtiitiin dhayi lafaan gadinee ol kaasa harka bitaa mirgaa si'a sadii amma nama torbatu hiikama kanna waraana meera jedhayya dubbadhaa carraa koorraa jedha fayyaa koorraa gaa'ila koorraa injettu abjuu koorraa kanna waraana jedhayya si'a sadii waraana meera jedha jedhi darba harka bitaa mirgaa waraana meera jedha dabalee amantiidha qabaayyaasa ol kaasa harka bitaa mirgaa
amma lubbuun nama torbatti ibidda qabatala ol kaasaa harka bitaa mirgaan nama torbatti ibidda qabata mataa amma miillaatti dhaabachuu hin danda'anii akkanaan jedhe Waaqayyo isa isaan dheerraan aanaa jedheera. Waaw ol kaasaa keessumaa waa afuriin aaman namoonni muraasni waa afuriin gaa'ilaan hojiidhaan carraan gammachuu dhabuudhaan aaman fayyaa isaaniitu dhaamaadha. ol kaasaa nama torban kana abboota keessa jiru dargaggoota harmoota shamarroota ol adeeman illee jiru ilaa kalee dhaame qabaala ila namoota baay'ee keessa akka nama elektirikiin qabeeti nama jaatu afa tokko kufteeti nama jaa eega bay harka ol kaasaa ila harka ol kaasaa ulee abaarsaa ulee dhukkubaati hinaani carraadhaan hojiidhaani dandeetti qabalaa nama sadii carraatu dhaame galaa carraatu dhaan ol kaasi harka kee haadhoo ol kaasi Yesus si'a sadii sagalee guddaatiin Yesus abidda gadhaa waama tokko amantiidhaan lama sadama ol kaasi harka bitaa mirgaa ilaa ol kaasi harka bitaa mirgaa yaasaa galgaa'uun yaasaa keessa deema calqii lama dhaabadhasinila ilaa tokkomee fayyaatu dhaameera dura kon dhaabatiin igalichaan ilaa dhaabatiin qabala akkatti lafaan dhaa gooftaan qabiyyaas bineensa mar'ummaan itti galeenyaa tura qabayyaasaa galgaan ol kaasa harka bitaa mirgaa isa hundee kee waraaneera dhiigalichaan isa hundee kee fidda kee waraaneera ol kaasa harka bitaa mirgaa taach dhaa'ee fura bineensaati kotti yaa'ee dhisa ol kaasa harka bitaa mirgaa akka tundeen godhanneedhaa fidda keessa waraaneera shiyaa digimtii ergamee harka waraanee tokko jira dojiruun iyya digimtii paantii irratti hojjetame olma kaasa aljedha dhabadhaa hin iyya dojirudha hin iyya waan baay'ee canaggafeera ammammaatti cingafaa fura baarsaa ila dojiruun bakka furru kun dhaameera eegala iyyittiin jechaa jira qabaa lafa dheerannis haaraa kaataati nagada haaraan lafaa kaataa abjuu haaraan lafaa kaataa kaffitaala haaraan lafaa kaataa Jaigesa furi kesa gale gudan rukuta mo cha fradam angodu kana beron kenena ba Yesu me da warana sagale gudan kani bay kesa karani kesa malif kabde malif kabde nged malif kabde singed na wajina say malif kabde yeron kenni melam arraka seged jed arraka seged jireenya sa barasa unduma gel sagale guddaa gadhiiseen nan deemay sagale guddaa siyaasa dhiyyiti baay'ee sagara dabali lammaffaa salmaa lafaan dhiyyiti dhaay lafaan galata dhiyeessaa ilma Waaqayyo Yesuusidhaaf tin deebiin bara maqaa Yesuusiin fura kai xibaaraan itti galedha nala lebolesso nagaan siifato amen eo maqanke lammeessa lammeessa esa dufte asuma nan baradha asuma meeqa baratta saddeet nala ligara komal taatya lamman mare maal jettee dhagaan jiru lafa siin mare ta saddeet baratta baga gammadde Amen. Anggo tibara sirra iye bay. Amen. Jabaddu kado kasitin debineef. Amen. Sammu ke banera. Amen. Iga holichaan. Ulfeessa ilma Waaqayyo Yesuusa wala deemaa yeekuuf. Namoonni waldaa kiristaanaa keetti higa galataa beetta mana keessan galannin seena dhiiga Yesuus. Jai
Jai keessa. Dhukkubsataa furri goota kan gadhiisi marrumaansa. Gadhiisi keessa. Manatti galchuu yaadda. Jai keessa gala guddaa furri keessa qaraan. Dhaani keessa. Baqaalli kaate furri kun. Rukutaa mo'icha furdaa bayyeessu midhaa waraanaa. Sagalee guddaa furri keessa. Jai keessa qaraan keessa qaraan. Dhaani keessa. Dhaani keessa. Qaraan. Qaraan. Dhaani keessa. Dhaani keessa. Dhaani keessa. Dhaani keessa masabani. Rukutaa mo'icha furdaa bayyeessu midhaa waraanaa. Maal gochuu qabdi? Maal gochuudhaaf? Maal gochuudhaaf? Maal gochuudhaaf? Maal gochuudhaaf? Maal gochuuf qabdi? Maal gochuudhaaf? Maal gochuudhaaf? Na wajjin haasa'e. Na wajjin haasa'e. Gadhiisa moo gadhiistu? Nan gadhiisa. Nan gadhiisa. Waggaa meeqaaf qabdi? Nan gadhiisa. Waggaa meeqaaf? Nan gadhiisa. Waggaa meeqaaf qabdi? Humna narratti godhate. Indide. Indide. Jilbeeffachuu dide. Innoona dide. Sindide. Amma garuu nan dhiisa. Amma garuu nan raade. Maasaa qabdeetta. Jireenya isaa. Ishi. Gaa'ila isaa. Ishi. Dhimma isaa. Ishi. Nan qabe. Hin qabde. Amma garuu nan dhiisa. Amma garuu dhiista. Nan dhiisa. Afuura maalitati? Afuura maadha. Afuura maadha. Afuura maadha. Sagalee guddaan si'a sadiyyiti. Bayi keessa qaraan. Qaraan keessa. Dabali lammaffaa. Sanimaayyee. Bayi keessa. Galateeffachuu kan danda'u. Qabaar kabitaan mirgaa. Si garboonfachuu kan yaade miilla kee gala kaa'eera dhiigalee jaa. Kaase. Na laale boleesso nagaan siif haa ta'u. Amiin. Eessaa dhufte? Asuma. Na laale na wajjin haasa'e eenyu maqaan kee? Leellisaadha. Maal hojjetta? Asuman jiraadha. Baadiyyaan deddeebi'ee hojjedha. Baadiyyaan deddeebi'ee hojjedha. Gaa'ila qabda? Ijoollee meeqa qabda? Hin godhan. Hin godhanne? Haadha marraa kee wajjin nagaadha? Nagaa miti. Maal gootu? Hin dhukkuba. Hin dhukkuba. Siinoo maal si godha? Anaani yeroo tokko marrimaan fakkaatee. Marrimaan fakkaate si qabeera. Torbee kana keessa immoo akka malee karaa cinaacha kookaatti na waraanaa ture. Ishee. Ati manaa kiyya moo ji'a 3 fi hin ciisti. Meerraa ati manaa kee? Hin dhufne na didde. Hin dhufne. Hin jibbisiise. Si didde. Kadhannaan jibbisiise. Okay, kadhannaan jibbisiise. Ati ati manaa keessa fayyiteetta. Ani fayyee. Dhiigolichaa. Gaa'ii lafaan. Galataaf deebi'e. Innis manni isaas fayyeera. Galateeffadhaaf adda gammaddaan. Gajjada jala filaalam. Gajjada ol jedhee filaali. Ariifadhu. Fayyeera. Dhugaadha. Dhugaa waaqa. Sirriitti filaalika. Ani fayyeera. Homtuun jiru. Barabaraan. Amiin. Nagaan sii ta'eera. Amiin. Yeroo achi dhaabattu maal ta'a turte sila? Jireenya kootu bakka dadhabbii wayitu dhaga'ama. Ishee. Shaaddoo guddaatu bakka siqiqiisa manaatiif jedhee bakka keessa koo deddeebi'a. Baay'een immoo kadhachaa ture. Ishee. Gara halkan walakkaa naannoo sa'aatii 10 wayii kan siqu ishiin abjuu wayiin abjootee naan jetti. Ishee ati warraa kee. Maal abjootte? Achi maaliin naani waan ta'e waan fidanii nutti facaasa wayitu wareersee na kaasee gaafa jettuun achumaa ka'ee jilbeeffadhee amma bari'uttuu hin kaane iddoon jilbeeffadhu kadhachaan ture. Ishee. Gaafa kana bakka kadhannaarraa fagaattetti inama camti. Bakka gammaddeem. Ameen. Atis. Ameen. Ati manaa kees. Ameen. Fayyitaniittu. Ameen. Yaa keessa. Yaa keessa. Afura qaalli kaatatti immoo bayi keessa gadhiisi. Gadhiisi. Amantoonni rukutanii mo'icha fudhattu bayyeessu midhaa waraanaa. Dhalaani keessa gala guddaan. Dhalaani keessa. Dhalaa sagala guddaan. Dhalaani keessa. Dhalaa sagala guddaan. Dhalaani keessa. Harraa kaasee gadi. Jedha harraa kaasee. Jireenya isaa. Barasaa. Gadhiisee. Nan deema. Si'ii bayi keessa. Dabali lammaffaa. Sanimaayyiti. Bayi keessa. Galata dhageessuu kan danda'u ilma Waaqayyoo isaan godhu kan nama hiikuuf. As qabaa gidduutti ergaa fudhadhaa warra amantan. Dargaggoota mana keessanii hidhamanii hiikeedha dhiiraaf dubara. Hiikeedha dhiiga olichaa dhiiga Yesuusiin. Boleessoo nagaan siif haa ta'u. Eessaa dhufte? Asuma nama gahaa. Maal hojjetta? Nan baradha. Meeqa baratta? 9. Aangooduu kanas keessaa iyyee bahe. Hiikamteetta. Akkasittiin deebineef kadhadhu. Si keessa bahin beeku mitiire? Har'a garuu hiikamteetta. Ameen hin gettu? Sirraa iyyeen beeku miti? Har'a hiikamteetta. Kottu dhaqe sirraa. Dhaqe. Kakee ol kaasuu obboleetti hin fayyita. Hin fayyita. Fayyinni fedha. Gahi lafa.
Jai keessa biyyeessuus tokkola ibidda samiirraa afur nyaataan dhugaatiin seentan bayi keessa afur ijaati dubartii kanatti kan seene siinge kan gida jai keessa maqaa Yesuusin furi keessa mar'ummaan sheekeetti raamoo toloruuf deemaa jira sagalee guddaan afur dhukkubaa kun bayi keessa jai keessa qaraani furi keessa bana faan shee fura ijaa xaraan sagalee guddaan keessa xaraan isaa sadii xaraan keessa afur maqaa ijime keessa qaraan xaraan keessa sagalee guddaan ol kaasisa sadii bayi keessa qaraan tokko xaraan keessa xaraan sagalee guddaan dabali keessa salma iyyiti bayi keessa humna maqaa Yesuusiin galata galchaa ilma Waaqayyo Yesuusiif kottu gara koo boleetti maal taata maal mataa gomna dhukkuba mataa keessa dhukkuba garaa koo keessa ammoo garaa kee keessa maal ta'a akkasitti ka'ee dhaabbatee walitti agartanii garaa keessa ammoo akkatti ka'ee dhaabata maal si godha walitti si qabaa walitti gara nagaa waggaa meeqa moo ji'a meeqaaf narra bubbuleera sirra bubbuleera waggaa fixeera tureera waggaa meeqa taate ilmaamime gara waggaa 5 ta'a waggaa 5 boqsuudha jammaa si qaba walitti warrumaan kee booda kan amma akkasitti na qaba si keessaa du'eera dhuftee dhugaa baata Eh. du'eera si keessaa Amen. mi ameen jedhaaf gubaa'e Amen. si keessaa du'eera galateeffadhaa fi horii gammadan illee guddaa sagalee guddaan iyyi bayi keessa qaraan dhaani keessa sagalee guddaan dhaani keessa caraan ibiddinaaf faa Waaqayyo sitti haa boba'u caraan keessa bayi Yesuus sim bane bashee sagalee guddaan hojii naasee har'aa kaasee gadi Qoy! maal goota Qoy! maal gochuuf hin jedhe Qoy! maal goota jedhaasee maal gootaan gadi maal goota Qoy! maal goota Qoy qabneerra! maal see qabdan Qoy! maal see qabdan hin jedhe Qoy abdii kutachiifna! Abdii kutachiifna. Qoy! maal goota sana booda maal gochuufi Qoy! Rukutaa mo'icha fedha bayyeessu medhaa waraana maal goota abdii kutachiiste Qoy! maal gochuufi sin Qoy jedhe sammuu ishii qabanneerra! Qoy! eewudhaati afura maalitati afura maalitati Qoy! Afuura. Tonkolaadha! Qoy! meeqa sin baay'inni keessa meeqadha baay'inni keessa meeqadha sin gadhiisa qoy baay'inni keessa meeqa meeqa sin Baay'ee! meeqa lakkaa'ii dhiigolichaan Baay'eedha! itti qabaa lokkosa amantii keessan bayyeessu medhaa waraana maal jalaa qabde namarraatti maal jalaa qabde Barumsa ishii. barumsa ishee Eh. kan biraawo Barumsa ishii. barumsa ishee qabnee. Sammuu ishii qabneerra. Eshi. amma sagalee guddaan si'a sadii abiddinaaf faa Waaqayyo sitti dabaleera iyyiiti bayi keessa dabali lammaffaa salmaayyi lafaa nayi bayi keessa bayi Yesuus galata dhiyeessaa ilma Waaqayyo Yesuusidhaaf as qabaa waan sanitti maramee jiru mataa miillatti irraa sinii keera guyyaa irraa kana nama baay'eetu birma duuba as qabaa harka bitaa mirgaa erga dhalattanii sin bukkeetti hundee kan godhate buqqaaseera dhiigaa olichaan hin buqqaa kan jedhu ameenaa gad afaanii baase maal hojjetta Nan baradha. meeqa baratta 11. 11 maal si ta'a sammuun kee sammuun kee maal si ta'a Maddeeshi barnootatti. barreessuu irratti Ay barnootumti naan qabamu. siin qabamu Eh. maal ta'e mogubaa keessa gaafa dhaabattu Miila koorraa kaasee amma gubbaatti of qabuu hin dandeenye. of qabuu hin dandeenye Eh. maal si keessa darbe Akka ibidda wayii miila kooti kaasee amma gubbaatti. akka ibidda wayii Eh. afura si maraachuuf jedhu si qabee sirraa iyyee ba'ee hiikamteetta baga gammaddee Ameen. carraan kee hiikameera Ameen. eebbi keef sammuun kee gadhiifameera Ameen. ulfina kennaaf ilma Waaqayyo Yesuusidhaaf Ameen. xaraani keessa sagalee guddaan xaraan bana baashee qaraan xaani keessa dubbakkisi xaani keessa maal gochuu qabdi maaliif qabdee haasa'e maaliif qabdee maali kaayyoon kee maaliif qabdee jedha haasa'e maqaa Yesuus maaliif qabdeen jedhe Nan ajjeesa. hin ajjeefta Nan ajjeesa. afura maali taati
Afura maalitati. Deebis afura maalitati. Afura maalitiin gadi asana wajjin. Afura maalitati. Jalaasa afura maalitati. Afura jawwee. Qaama ishee keessa maal qabdi? Singa kan Jireenya shondu. jireenya ishee hundumaa. Karaattaan bifnaa. Karaattaan bifnaa. Waggaa meeqa buun keessa noo? Waggaa meeqa? Daa'imummaa ishii jalqabne. Amma carraa ishee bara ishee fayyaa ishee gadhiisii si'a lama bicha iyya guddaa iyyiti baay'ee sagadaan. Sanama iyya guddaa iyyiti. Dhaayi lafaan. Baleetti ka'ee dhaabadhu. Nagaan siif haa ta'u. Eessaa dhufte? Gabaa baqqalaa. Gabaa baqqalaa. Maal hojjetta? Maal hojjedhu? Homaayyoo. Maal si dhukku baree? Gororroon koo inni dhukku. Gororroon kee kottu garee koo maal taata? Gororroon koo daa'imummaan koo inni jalqabee. Daa'imummaadhaa qabee maal ta'a? Nawuudha. Si'uudha. Arrabni guddaanis na dhiita. Arrabni koo inni guddaanis na dhiita. Arrabni keessa dhiitaa? Na dhukkubaa ture kanaaf arra na fidanii as. Yesuus immoo hojjeteefiira. Galateeffadhaa barri gammadaan. Kasidabul. Kasidabul. Fidas. Kasidabi. Kasidabin singede. Kasidabi. Kasidabul. Kasidabul. Carani keessa. Carani gede. Singe kan gede. Carani keessa rakkisin. Carani keessa. Carani segala guddaa. Maal gochuuf qabdi? Jedhaa sa'i. Maal gochuuf qabdee? Maal gochuudhaaf? Maal gochuuf qabdee? Maaliif qabdeen gede? Maal gochuudhaaf? Jireenya ishee diigdee. Kan biraa maal goote? Jedhaa sa'i. Gaa'ila ishee diigdee. Maal jalaa qabde kan biraa? Maal jalaa qabde kan biraa nama maqaa Yesuusiin? Mana shindige. Mana shindige. Abbaa mana shidhiisee baheerra. Abbaa manaa ishee dhiisee baheera. Hin baheen fuudhee. Bahee fuudheera. Ijoollee ishiitti gatee. Ijoollee meeqatti gatee deeme? Jedhaa sa'i maqaa Yesuusiin. Ija ishee bani gara koolaan. Rukutaa fira diigaa kana bayyeessi midhaa waraanaa. Na wajjin haasa'e ijoollee meeqa irratti? Afur qabdi. Ijoollee afur. Maal gochuuf qabdi ati? Wayyoo. Maaliif qabdeen gede? Jireenyuma ishiin jibbeen. Afura maaliiti ati? Jiraachuma ishiin. Afura maaliiti ati hin gede? Afura maaliiti ati? Afura maaliiti ati? Afura maaliiti ati maqaa Yesuusiin? Afura xonqola. Xinqolaa. Eessaa ergamtan? Biyya eessaa ergamtan? Ani fadhaase. Eessaa ergamtan? Fagoorra. Fagoorraa. Arraa kaasee gede. Wayyoo. Jedha arraa kaasee gede. Arraa kaasee gede. Jireenya ishee diigeera. Gubadhu. Inni deebisee ijaara Yesuusidha gubadhu keessaa. Gubadhu wajjin haasa'e arraa kaasee gede. Arraa kaasee gede. Raakaasee. Jireenya ishee. Jireenya ishee. Gaa'ila ishee. Gaa'ila ishee. Maatii ishee hundumaa. Jedhi maqaa Yesuus maatii ishee hundumaa. Maatii ishee. Hundumaa. Gadhiiseen. Gadhiisee. Nan deeme. Nan deeme. Si'a sadiyya guddaa baay'ee keessa gadaan. Dabali lammaffaa. Sanamaa iyya guddaa baay'ee keessa. Ulfina kennaa isa deebisee nama ijaaru. Isa diigaa nama keessaa diigu Yesuusiif galata. Nagaan siif haa ta'u. Eessaa dhufte? Asuma. Gaa'ila qabda turte? Maal ta'e gaa'illi kee? Diigame. Hin diigame. Eessa gara abbaa warraa kee? Asuma keessa jira. Asuma jira. Fuudheera. Ijoollee afur qabdaa? Na laali gara koo. Maal tana wal loltan abbaa warraa kee wajjin? Zim jedhee namoo baay'ee fuudhuudhuma isaan arge malee. Zim jedhee bahee fuudhe. Amman fuudhuun isaa waggaa moo ji'oota? Waggaa afur fixeera. Waggaa afur. Waggaa afur. Erga dhiisee deeme siin. Kottu gara koo. Harka kee laphee kee irra kaayi. Karaa barbaade eegatoo karaa barbaade. Gaa'illi kee deebi'aa ijaarama. Ameen jedhaaf. Gaa'illi kee deebi'aa ijaarama. Ijoollee kee dhiyoo fagoodhaa eebbi'aa dhufu. Hafuura kanarraa bara baraan hiikamiyaaf. Ameen. Eebbaan si eebbiseedha milkaayi. Kottu gara koo. Hoggadhuu milkaayi irraa qabi dhiiga olichaan. Eebba lafaa baaqaraan si eebbiseedha. Ameen. Dhaqi kottu buletti gara koo na jabbati. Nagaan siif haa ta'u. Maal taate amma gubaa keessa gaafa dhaabattu? Dhaabachuu man dadhabe. Maal si gochaa gara ammayyuu? Na wallachiisa. Si wallakkisaa jira. Yesuus Kiristoos ani kana haadha. Shaayi geessa.
waraqaa irratti maqaa ishee barreessanii ibidda keessa buusanii. Caani keessan gadi. Caraan keessa. Qallabatii ishee irraa baasuu barbaadu yeroo baay'ee waan isaan beeku. Iyyi keessa gala guddaan. Iyyi gadi keessa. Caraan isa gala guddaa keessa. Caraan keessa. Caraan afrat ibaaraa. Caraan keessa. Caraan isa gala guddaan. Maal gochuu qabdi? Maal gochuu qabdi? Maal gochuu qabdi? Maal gochuudhaaf? Maal gochuudhaaf? Siyaasa diyyiitti baay'ee sagalee sagalee guddaan. Sagalee guddaan. Ol kaa'e sagalee guddaan. Dabali lammaffaa. Salmaa iyyiitti. Baay'ee keessa. Tin deebiin bara baraan. Kaasiidhaaf kaasiidhaaf. Nalaali. Nagaan siifaa ta'u. Eewu maqaan kee. Maal hojjetta? Amma maal hojjedhu? Amma maal hojjettu? Duroo maal hojjetta? Fayyaa beeyladaan hojjedhu. Fayyaa beeyladaan hojjedhu. Fayyaa horii? Maaliif dhiistare? Yeroo muraasaaf nu ilaa cufamee tures. Ishee. Amma immoo mucaa da'een qabaa kanaaf ittiin deebi'e. Gaa'ila qabdaa? Wanta waraqaa irratti maqaa kee barreesse ibidda keessa buusee sirraa iyyee bahe amma dabalee immoo qalabatii kee sirraa baasuuf gachaa jiru sirraan baane garuu. Ameen. Ameen gadi afaanii baasaat. Ameen. Afuuris baay'ee naan jenne namni dubbadheen kee qalabatii irraa baasuu barbaada. Baga gammaddi. Ameen. Carraan kee deebi'eera. Ameen. Afaan kee baasiraa jiru bal carraan koo deebi'eera gadi. Carraan koo deebi'eera. Dabalamas. Carraan koo deebi'eera. Sadhumaa. Carraan koo deebi'eera. Deebi'eera. Hey! Dhiiga hoolichaan. Mo'atteetta. Galateeffadhaa fi warri gammadan illee guddaa. Waan isaan beeku Waaqayyoo abjuu haara lafaa si kaasisa. Ameen. Abjuu haara lafaa kaafta. Ameen. Waatti milkoofta. Ameen. Dhaqi galataa basirraan bayyiti. Firi gara koos. Afuurri irratti hojjetamtee fayyaa ishee qabdi. Mar'ummaan kan nyaattu bayi keessa. Jaay keessa. Jaay keessa. Maqaa Yesuus amee kan asirratti furi keessa. Furi keessa. Furi keessa. Mar'ummaan ishee affeeleera akka nama waa affeeluutti. Dubartiin kun keessa mar'ummaan ishee dhumeera. Singa kan gada furi keessa. Akka nama bishaan danfaa waa affeeluutti affeeleera keessa kee. Iyyi keessa gala guddaan. Xaani keessa. Caraan sagala guddaa mar'ummaan ishee gadhiisi. Ol kaasi qaraan. Caraan keessa maqaa Yesuusin iyyi bahe keessa. Caraan keessa bahe Yesuusim. Ol kaasi siya sadii iyyiiti. Fayyaa ishee carraa ishee gadhiisi. Bahe keessa qaraan tokko. Caraan ol kaasa sagala guddaan. Dabali lammaffaa. Salmaa iyya guddaa iyyiiti. Bahe keessa. Nagaan dubartii kanaa deebi'eera. Ulfina kennuu kan danda'u mana kana keessa jiraate haalaatu. Nagaan siifaa ta'u. Eewu maqaan. Tananya jedha. Taliile? Tananya. Tananye eessaa dhufte? Asuma. Aseessa mamboo? Nalla de gara koo maal taate amma? Na dhukkuba ture kulaalitii. Maal keessi dhukkuba? Kulaalitii koo na dhukkuba. Kulaalitii kee. Koos na dhukkuba. Garaacha keessa. Qorichaan fudhachaa. Nalaani ka gara koo nalaani sodaatiin maal? Qorichaan fudhachaa ture. Walumaa galatti laphee kee kana gadii fini handhuura kana kee ol nagaa miti. Guutummaa guutuu dugda kee qabatee affeelameera. Waggaa meeqa? Narra tureera garuu dheengaddanatti cimnaan mana Mee waggaa meeqaa ta'e mee waggaa meeqa tilmaamaan? Yoo baay'ee waggaa lamaa oliidha. Waggaa? Lamaa oli. Lamaa ol. Manni yaala maal siin jedha? Kulaalitiin kee infekshinii qabaadhaan Infekshinii ta'eera. Garaachi kee hoo? Garaachi kee immoo hin qunca'e jedha. Hin qunca'e. Hin laaxamee siin jedhan. Laaxamee Gar tokkoon. Har'aa qabe fayyeera. Fayyeera. Dhiiga olichaan. Galateeffadhaa fi warri gammadan illee guddaa. Maal faasi dhowwa dhukkubni kun? Gajjadhee turuu hin danda'u. Ishee. Kanarra immoo hojii humnaan naa hojjedhe. Mee akka nama hiikameetti amma gajjadhee ol jedhee gammadee filaale mee sin laala kaa. Yeroo fayyitanii yeroo wal fakkaata amalli keessa mee gajjadhee ol jedhee sirriitti filaale. Waan hin goone faa godhi kan biraas cinaacha kee mirgaa bitaatti zedhi. Ishee. Mitti qabata madhe. Maayitti. Akkasitti. Jedhee jedhee ture jedhee taa'e firri xinnoo ishee taa'e. Taa'e firri. Hin dandeessi turte xiqqaa maayikii hin dandeessi turte. Hin danda'u ture. Dhugaadha. Ammoo. Amma kunuu taa'an jiru. Nagaadha. Nagaadha. Simmeetiin dhukkubbiin jiru. Hin jiru. Dhugaadha kun. Dhugaadha. Bara baraan. Ameen. Abbaa keessi hiike. Aangoo dukkana si keessaa iyyee. Ameen. Ati nagaadha. Ameen. Caraan keessa. Caraan. Caraan keessa. Caraan keessa gala guddaan. Caraan
Caani keessa galee guddaan. Jedha irraa kaasee. Jireenya ishee. Carraa ishee. Gadhiiseen. Nan deeme. Ol kaayisa galee guddaan siya sadii iyyiti. Baay'ee keessa qaraan. Caraan lammaffaa. Salamaa iyyiti. Baay'ee keessa. Ree Waaqayyo siyaa ifa yotti hin deebiin bara bara. Kaasi dhaabi. Buletti nagaan siif haa ta'u. Eessaa dhufte? Asumaan bara. Carraa kee hiikeera. Dhaqi kaasii kana. Kaasii kana. Baay'ee keessa. Baay'ee keessa. Siya sadii bicha iyyiti baay'ee keessa qaraan. Caani keessa. Caraan. Carraa kan ciniinte baay'ee keessa. Siya sadii ol kaasii iyya guddaa iyyi baay'ee keessa qaraan. Amma isaan barbaadu siya sadii iyyi baay'ee keessa qaraan. Caani keessa. Dabali lammaffaa. Salamaa. Daa'ii lafaan. Tin deebiin bara baraan. Kaasi kaasi. Kakee ol kaasi. Ija kee lamaan irra kaayir kakee mirgaa. Afur ijeensi waraanee jira. Ga'i lafaan. Jaa'i keessa. Jaa'i keessa. Ija hamaatu waraanee ishee. Afura dubartii du'a geessise waraanee tokko jira fuudhi keessa. Argitee haa dhabdu jettee dhabaarreeti. Afura akkasirraa isinii keedha dhiigaa lechaan. Aras qaba harka bitaa mirgaa wada girtan. Afura argii dhabi jedherraa sii keedha dhiiga Yesuusi. Fuudhi keessa qara caani keessa. Yala kan itti boossu argitee haa dhabdu dheera waan sana. Sagalee guddaa fuudhi keessa. Argitee akka isheen dhabduuf abaarteet bayi keessa. Sagalee guddaan siya sadii iyyi carraa ishee gaa'ila ishee hundumaa gadhiise bayi keessa. Dabali lammaffaa. Salamaa iyyiti. Baay'ee keessa. Dubartii kanaaf waggaan dura ishee waggaa galataati. Kana manta siif iyyuu haa ta'u dhiigaa lechaan. As qaba harka bitaan mirgaa guyyaa du'aaf si eeganitti jireenya haaraa si badhaaseera. Jireenya haaraa si badhaaseera. Jedha waan haaraan na argata jedhaa si lama. Maal hojjetta? Mana rifeensaan hojjedha. Mana rifeensaan hojjedha. Mana rifeensaa. Argii dhabi waan siin jedhee si abaaree jira. Hankeemoon nama? Kanuma kooti. Kanuma keeti. Yoon banuun kee waggaa meeqa? Amoo ji'a meeqa? Tureera waggaa 3 fixeera. Waggaa 3. Argitee akkatti dhabdu. Milkaanis akkatti hin qabaanneedhaaf waan si abaaree jira. Asirraa iyyee bahe. Ameen. Hiikamteetta. Ameen. Gaa'ila dhabdeetta. Jireenya gaa'ilaa keettis eebba gaa'ilaa akkatti hin qabaanneef waan si abaaree jira. Waggaa dura kee galataaf dhuftaati. Ameen. Galateeffadhaaf horii gamatti. Amma caraani keessa xiqqamaa itti qabee. Caraani keessa qara. Caraani keessa. Fura digimti. Carree wala lakkooftuun abaaree. Caraani keessa. Caraani sagalee guddaan. Caraani keessa. Caraani sagalee guddaan. Caraani keessa sagalee guddaan furii keessa caraani keessa. Lala dafqa shi lala milala dafqa lala. Namni dhagaa qabsu makan dafqu namni dhagaa cabsu. Lala. Caraani keessa. Sagalee guddaan iyyi keessa. Iyyi keessa caraani keessa. Caraan. Maal gostuuf qabdee? Maaliif qabdeen gedhe? Qabaa kaasa. As qabaa harka bitaan mirgaa. Daqiiqaa kanaa qabee harka keedhaa xibaara waraaneedhaan. As qabee harka bitaan mirgaa xibaara waraaneedha dhiigaa lechaan. Nannis akkas. Caani keessa. Caraan. Maaliif qabde? Maaliif qabdeen gedhe? Maaliif qabdee? Rukutaa mo'icha fudhadhaa Yesuus midhaa waraanaa. Maaliif qabdeen gedhe? Maaliif qabdee? Maaliif qabdee siin gedhe? Maaliif qabde? Maaliif qabdee? Maaliif qabdeen gedhe? Jedhaase maaliif qabde? Maaliif qabdee? Na wajjin haasa'e har'aa kaasee gedhe jedha har'aa kaasee. Carraa ishee. Fayyaa ishee. Hundumaa gedhe sagalee guddaa. Hundumaa jedhe maqaa Yesuus. Gadhiiseen. Nan deemee. Siyaasa dhiyya guddaa iyyiti baay'ee dabali sanamaa iyya guddaa iyyi dhaayii lafaan galateeffachuu kan danda'u ilma Waaqayyo Yesuusiif. Boleettiin egaan siif haa ta'u. Amiin. Eenyu maqaan kee? Samiiraan jedhama. Samiiraan jedhama. Samiira. Yaa fura callee lakkaa'u jira. Eessaa dhufte Samiira gara koo laalis gooftaan si jaallata. Duratti Jimma jiraatta. Ammoo. Ammasuma. Na laali ija koo keessa. Na laali. Chaayi. Fura bofaan irratti hojjette bayi keessa. Chaayi keessa. Yaa isa dhumaa keessa. Ga'i lafaan. Dhiiga hoolichaan. Na laali Samiira. Gooftaa Yesuus jaallata. Ka'ii dhaabadhu. Na laali maal taati amma? Maa dafqite amma kana? Maalim beekaan kana keessa.
Na wallachiisa hin beeku. Si wallachiisa. Kalee kulaalitii kana keessa na dhukkuba. Okay. Kalee kulaalitii si dhukkuba. Waggaa meeqaaf? Kanan dura na dhukkuba ture nan dhiisee ture hedduudhaan. Eshi amma eessa jiraatta? Dur Jimma jiraatta ammoo? Amma Amboo baruma keessa. Amboo. Maaliif dhufte gara biyya kanaa? Bakka gaa'ela koo diigeetan. Gaa'ela kee diigdeetta. Abbaa manaan keessa jira? Jimma jira. Amantaan kee maal kanaan dura? Musliimaadha. Musliima turte. Yoom amante? Tureera. Waggaa sabiyyimaadhaan. Maatte? Daa'imummaadhaan. Daa'imummaan amante? Maatiin kee musliimaa? Okay. Warri kaan kiristaana. Warri kaan kiristaana. Na laali gara koo gooftaan si jaallata. Afura ijoollummaatti si qabee callee lakkaa ture si keessa iyyee ba'ee. Samiira kana booddee kaleen kees garaachi kees cinaachi kees rifeensa kee maqeensa miillaatti ati nagaadha. Inni amanata Yesuus nagaadha. Namni laphee qabu haa galateeffatu Waaqayyoon abeet. Afuuruma waaqeffannaa sin harkaa irraa sin hiikeedha dhiiga oolchaa. Mee gammadaa galateeffadha waa'ee lubbuu kanaaf. Na laali Samiira. Qaqqabii laali amma. Qabii laali amma gombos qanaa. Filaali. Maatte? Dhugaadha. Omtuun jiru? Omtuun jiru? Dhugaadha? Dhugaa Rabbii. Mee gad jedhee ol jedhee dabalee Samiira. Eeyyee. Dhugaadha kun. Galateeffadhaaf horii gammadaan. Har'aa qabee boojuun kee adeebi'u. Ameen. Eebbatii yaanne. Ameen. Gara keetta boomeera. Ameen. Milkaayi. Ameen. Milkaayi. Dhiiga hoolichaan. Galata galchaa ilma Waaqayyo Yesuusiif.